Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam lubbee baga nagaan dhufte, akkam jirtaa, fayyaa keetii? Baga nagaan dheedan, fayyaa alhamdulillah rabbil alamin, namni fayyaa qabu waan dhabe hin qabu. Ee wallaahi alhamdulillah, guyyaa muraasuma jala oolaa, maashaallah tabaarakallah, jajjabaadhu, jecha namaatiif gocha namaatiif bootaan kennini, kaayyoo kan kee jajjabaadhu, naarini sammuu badhadhu siin jedha, qaalitii obboleetti rabbi. Taate lubbuu ani jecha namaatii fi gocha namaa irraan kaa jenne, silaan jecha namaa dhagee bakka kana hin ga'u. Dhugaadha wallah, namni hundinuu iyyuu jechuudha waa meeqaa keessa dabaree bakka kana ga'e waan ta'eef. Laa ani jecha lama. Namaallee gocha namaallee abbaan barbaade waan fedhe haasa'u, ilmi zambi manaarraa dhiqan malee homa takka wanti tokkollee wanti si godhan tokko hin jiru. Ati kaayyoo kan keetiif ijjannoo kan keetira jabaadhu, yeroo dalagaa keetii, yeroo kaan immoo quraana kan keetitti jajjabaadhu. Yookiin ammoo asirratti bahee obboleeyyan ijoolleen dhiiraa yookiin azzafaa taasoftu mootu wajji hin haasa'inii, jajjabaadhu siin jedha, dhiifama narraa tayyoo si dogongorellee. Laa hin dogongorre lubbuu, hin dogongorre. Amiin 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 amiin. Jajjabaadhu, nama galma ga'u rabbiin si haa godhu siin jedha, qaaliitii inshaallah. Taate lubbuu. Dubbadhaa mee namni biraa. Arsii. Assalamu alaikum lubbiye. Hai Arsii, biyyaa kun WhatsAppiin haayinaan jettee hafta. Jirta habibti, yoomiin hafiyaan hay kun waada guuteen dhufe naa fiddee akka kalee siin jedhu saniif dhufe itti himte. Jirru jirru seesse. Kana ooftaam. Kana ooftaan kamaan. Kun koodii keeti kaa lubbiye. Situ nu barsiise, afaan baay'ee barannee barbaran si jala osoo si jala deemu. Gurbaa keessanii na barsiise. Okay. Naa gurbaa keenya maalii mi godhe, situ nu barsiise. Qashti qushummee kanallee sirraa dhageenye qaram beennu. Adatti dhufte dhufe. Akkasiiti anta dhufeef kaaqaa bifti kiyyatu. Naa fiddee gaafattee Dr. Maryami. Niin irraanfadhe amma Dr. Maryam Hasiini qabdaa isaati. Lakkoofsi hin qaban. Okay, qabadhu amma haa jettaani. Magaalaa jirti cimaa si bittee haa dhuftu, qabadhu. Wallaahi. Wallaahi billahi. Laa ati itti mika aniin yaanii natti hin tolu, amma ani gana ishi mee garuu mee qoyayyee xayyab. 05. Ayyee. 9. Amma ani irraa bahu gana barreeffamni illee hin dhaabatu, mee akkasuma asirra barreessa silkee irra lama. Qalamaan qabadhu haa. 05 meeqa? 05 09. 05 09 47 62 46. Irranuu tarii badii nutti maraa. Bifti. Oh. Duwwaa meeqa akirrii dhumti jechuun? Dhumti 47, 46. 46, okay. Mee natti himi, meeqa meeqa goote? Hin dogongorin akka kaleetitti. 05 09 47 62 46. 05. 09. 09 47 62 60 ashoof dhumti. Eeban. Sawa lalaa. 05 05 09 47 62 46. Yes, akkasuma. Okay, amma haydeen magaalaa jirti, bittee si haa dhuftu, ani hin irraanfadhee biiziidha. Hayyee inshaallah, akkas qoyyonnaa hoo asmaanii damma tokko ijoollee barbaada. Damma nama Meeqa damma sana? Mee kan nama furdisu fidi. Kan nama furdisu osoo hin ta'in Kunoo. Kiyyee abboo Damma rakkan. isaanaa damma aslii jiran bira. Damma aslii. Kun kan maali tayyib? Kagabbinaas. Gadi bu'aadha wanti. Hayyee kan maaliiti? Damma kagabbinaati kuni. Ishi ka sheeppii hoo? Kan dabbaatillee ni jira, kan huqqinaatillee ni jira, kan barcoo sirraa buusullee ni jira. Mee fidi ka bor. Mee na agarsiisu, hundaayyuu keessaa tokko laalee filadha. Okay, barcootii fi kan dabbaa gamas jira mana kaan jiran. Ee rabbi akkamitti argina ree tayyib. Kootti laallattaasi ijoolleen laallataa rabaara. Ofiitii miti namoota barbaadatu. Kan barcoo sirraa buusu barbaaddaa? Mee ka barcoo illee as qabi. Borca maani? Mee al qabi sirrii. Hayyee kan kaanii hoo? Kakaan hin jiru mana kaan jira. Jira mana kaan jira. Yaa Rabbi. Ayyaa silaasa arguu barbaadee ture. Halaas eegan jira wannaan jenne dhiyeessi bakka ishee sin cinqu. Naa ni jiraati yoo barbaadde si erga rakkoon qabu keessaan hojjetan. Wannaa Hello, qabdaa salaam fotoo sana ergi kaashiiti lubbiye. WhatsAppiin haa isin jedhan ergi ka fotoo bira qabdaa. Footoo Haa suuraa isaa bira qabdaa. Hello, hello. Salaam alaikum. hojii qabadhu boo. Muhammad daqiiqaa nuuf kenni. Maal jette lubbuu? Suuraa isaa biraa qabdaa habibati. Yoo qabaatte WhatsAppiin haa isin jedha ergi ka wanna ka amma jettu kana. Ijoolleen laallataa raanufii fi miti isaa fi kan wannaa kanallee jecha borcoo akkuma tettettu ka borcii jechuu. Kanneen lamaan ergi ijoolleen haa laallatanii jechuu yoo itti tole haa bitatanii. Itti suura isaanii itti garsiisa. Yoo si bira hin jirre jechuu barbaade. Hayya WhatsAppiin koo sumi. Okay Allah.